بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما إن شاء الله نفسياتي يا في السن اللي وانت إيقنا يادتشيسو قناني لما تربي إنه تحي تإيقنا ندقنيتين جنة سإرى واليادتشيف نجتش سمالي. أكما رسولك ندبة صلوات الله سلام ربي عليه، نئمتان قناني لما جئ dagamtuudha jedhe. Hedduu ilma namaa keessatti ilmi namaa kun qananii lamaan tana dagatoodha jedhe. Hedduun nama akkuma eeganaa Rabbiin illee Qur'aana keessatti dubbateetiin maal jedhe? وقليل من عبادي الشكور. Xiqqoodha jedhe, gabroota kiyyarraa namni na galatoonfatu numa xiqqoodha jedhe Rabbiin illee. Akkasuma Rasuulli Rabbi illee warri eeganaa Rabbiin galatoonfatuu dhabeetiin qananii Rabbii isaa dagateetiin jedhe hedduudha jedhe. Rabbiin illee maal jedhe? Nama xiqqoodha jedhe namni na galatoonfatu. Warra Rabbiin galatoonfatu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadallah, yoo eeganaa Rabbii keenya galatoonfanneetiin jenne، فإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yoo eeganaa Rabbii keenya galatoonfanneetiin jenne, xiqqoo nuu kenne irratti, guddoo nuu kenne irratti alhamdulillah yoo jenne, Rabbiin isiniif dabalaa jedhe. Yoo eeganaa waan nakkafartan taate, na galatoonfatu yoo diddan, xiqqoo an isinii kenne irratti azaabni kiyya jabaadha jedhe. Rabbiin isin qaxxa'a. Kanaafuu xiqqoo Rabbiin nuu kenne, guddoo Rabbiin nuu kenne irratti alhamdulillah jechu, Rabbii keenya eeganaa galatoonfatu jechu. Kanaafuu qananiin eeganaa ammallee lamaan ta hedduu ilma namaa keessatti dagamtuu taate ka Rasuulli nuu hime salawaatullaahi salaamu Rabbi alayhi sun maali? الصحة والفراغ. Fayyaa qabaatu. Namni kun yooma eeganaa fayyaa dhabeetiin jedhe Rabbi isaa yaadata jechu. Mee yoo irriba irraa kaane, alhamdulillah ka Rabbii kiyya nagahan na bulchite, addunyaa tanattuu na deebifte jennaame. Yoo garii taate male garii oduyyuu hin qabu, akkuma lafti bariiteen gara dalagaa fiiga jechu. Meeqa kam ka eegana Rabbiin fayyaa isaa kenne ka Rabbii isaa dagate, ka akkasittillee Rabbii isaa yaadatullee ni jira. Ka Rabbiinuu xiqqoodha jedhe, gabroota kiyyarra namni eegana na galatoonfatu. Warra isa galatoonfatu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadallah, nuti hoggima fayyaa dhabneetiin siree irratti deebine bicha Rabbiin nu kadhadhaa jennu. Ka dura yoo fiinneetiin jennu waan feene yoo ariine qabuu dandeenya, ka eeganaa yoo waa nyaanne nyaachuu dandeenya. Mee kam ka nyaata dadhabu? Mee kam ka siree irratti deebi'eetiin cinaacha bitaatiif mirgatti isa garagalchan? Mee dura alhamdulillaahi ka Rabbiin fayyaa naa kennee nagaa na bulche jennaame. Haa galatoonfannu, hin dagatina Rabbii keenya ka ija nuu kenne ka ittiin laallu. Allahu akbar! Ee Rabbii keenya, wallaahi Rabbiin keenya waa hedduu nuu ta'e. Akkana ka Rabbii keenya galanni haa ga'u, haa faarfannu Rabbii keenya ka afaan nuu kenne ka ittiin nyaannu, ka ilkaan nuu kenne ittiin alanshanne. Wama maraafuu Rabbii keenya galanni haa ga'u. Kun nagaha. Mee ilaala, subhaanahu wa ta'ala, waan Rabbiin keenya dalage. Dura nagaha qabna, walitti dhufna, masjiida salaanna, yoo wal bira geenneettiin jenne salaamata wal fuuna, wal dhunganna, warri dhiiraallee jechu. Amma ijoollee mateennaa dhungatuyyuu sodaan. Dura dubartii irraa ajnabiyyaa salaamatan fuudhinaa haraama jedhan. Amma dhiirru ajnabiyyaa ta'e. Maaliif? Sababaa nageenni dhabameef. Mee dura gizee nagaha qabnu san, gizee nageenni jiru san, alhamdulillah ka Rabbiin masaajida waliin nu qabe salaannee nagaa addaan galle, alhamdulillah ka Rabbii eeganaa ebaluun obboleessa kiyya na ziyaarsisee na deebise, alhamdulillah ka wali qabamneetiin yaada adda addaa. Amma namni gizee iidaa, gizee taaziyaa, gizee sargii wali qabama. Kana maraa hambise ka Rabbiin guddinna ofiitiin ka waa kullii danda'u. Mee dura gizee akkasitti walitti yaanu, sargii ta'ee kaan ta'e. Alhamdulillaahi, Rabbi galanni si haa gahu ka nagaha gooteeti akkana waliin nu qabde. Osoo nageenni kun hin jiraanneeti ummanni akkana wali baheeti wali argu jenne. An garuu gara kiyyaan hin jenne, garuu namni gabroonni Rabbi ka jedhu dhabamu. Mee ilaala waan Rabbiin kun dalagu, ibaadallahi, meetiin xalla. Kanaaf kana daganneetiin jirra, fayyaaf nagaha daganneetiin jirra waan Rabbiin kun dalagu. Subhaanallah, harka olii fuudhina, walitti hin kalaa'ina, walirraa fagaadha jedhan. Maaliif? Dhibee kanatu nama dabraaf jechu. Kun lola Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbiin kun dalagu laala. Ajnabiyyaa harkan qabina gizee wayii jedhan, mammaaka Oromooti. Dubartii dhibeen fixee jennaaniin, dubartii dhibeen lafarraa fixe jennaaniin, dhiirattuu lubbuun dhuftee jedha. Dubartii salaamatan fuudhinaa haraama jedhan, dhiirattuu kunoo lubbuun dhufte, dhiiraa salaama fuudhan. Akkuma dubartii san raasamatti "Assalaamu alaikum" jedhanii akkanuma walitti ta'uu bicha. Kana maaltu godhe? Diliiteennatu godhe. Dilii nu dalaynutu dachii guuttee, samaawata guuttee, Rabbiin kanaan nu deebe jechuudha. Yaa Rabbi, nurraa kaas. Yoo eeganaa dilii hammaattu, Rabbiin lola akkanaa fida ka ijaanii argine. Rabbi nutti fidde. Yaa Rabbi, amma nurraa kaasi, gahe jennee haa kadhannu. Qananii tanniin lamaan hin dagatina. Yoo eeganaa rafneetiin bariisaa kaaneetiin jenne, Rabbiin baruuyin tun yoggii eeganaa ammallee rafaniitiin jedhan taduutee walin makamti. Inna Allaha yatawaffa al-anfusu hiina mawtiha. Gizee eeganaa isiin raftu jechu, Rabbiin tafee hin fuudha keessaa ru'i tafee, eeganaa ammallee cokeetiin gad deebisa, ta guyyaa isii geettachi hambisa Rabbiin. Kanaafuu yoo irribarraa kaan, "Alhamdulillahi, Rabbii kiyya ka addunyaa kanan na deebifte, ka ijoollee maatii kiyyan na deebifte, galanni si haa ga'u Rabbii kiyya, guyyaallee nagaan na oolche" haa jennu. Ka eeganaa itillee irra na hambifne, dhibamaa goote kana hambisin, faaruun keeti haa jennu. Ammallee yoo gadi baanee dalagannee jenne, "Rabbi galanni si haa ga'u ka biyya nagaa goote olii gad deddeemee gale maatii kiyyatti" haa jennu. Kanaaf anaaf isinillee fayyaa kanaaf nagaha kana akkan daganne Rabbi nu haa yaadachiisu. Akkasitti, ibaadallahi, waa hedduu osoo dubbatani waa heddutu jijjira. Kanaafuu Rabbi imaana nu haa kennu, taqwaa nu haa kennu. Warra eeganaa Rabbi isaa galatoonfatee xiqqoo irratti illee guddoo irratti illee Rabbiin dacha dachaa isaa deebu Rabbiin nu haa taasisu. Warra eeganaa ni'imaa Rabbiin isaa ta'e ofirratti beekeetii Rabbi isaa galatoonfatee Rabbi guyyaa qiyaamaa jaannataan jazaa isaa deebu Rabbi nu haa taasisu. Dhibee kanallee Rabbiin nurraa haa kaasu bi'iznallaahi ta'aalaa. Rabbiin eeganaa ammallee akkuma duraa sanii waliin nu haa dachaasuu. Ka amma mana manan nu galche jedhe kana kun dalagama Rabbiitii. Alhamdulillah, kanallee jaalanne. Warri Islaamaa balaallee qananiillee "Alhamdulillahi" jedha. Maaliif jennaaniin, Rabbii keenya galatoonfatu ka dalagaa isaatti waan goonu hin qabnu. Jaalanne waan Rabbiin keenya nuu jaalate. Rabbi nurraa haa fuudhu. Amma akkasitti Rabbii keenya haa kadhannu, ibaadallaahi, akka garaan murre ammaa nurraa dabra inshaa Allahu ta'aalaa. Wayii fidee Rabbiin ka eeganaa fatanaa bahu nama meeqa, ka fatanaa kufu nama meeqa jechuuf Rabbiin kana fide. Hin wareeramina, hin sodaatina, Rabbii keenya irratti haa irkannu. Mu'uminni duraa Rabbuma irratti hirkata jechu. Falyatawakkalil mu'minuun, Rabbii irratti haa hirkatu mu'uminni jedhe. Rabbiin isarra hirkan. Insha Allahu Rabbiin nurraa haa kaasu, nama kullii irraayyuu Rabbiin haa kaasu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.